Eebbifattoonni keenya kuffaa keessan bitarraa gara mirgaatti erganii listanii baga gammaddan baga gammannee congratulations for all family and Israel ceremony. Today is a day of celebration. Ukanda salatu, ukanda salam, ukanda salatu, ukanda salam. Baga gammaddan baga gammannee baga gammaddan baga gammannee. Congratulations once again. Kanatti asudaan barattoonni fayyaa bakkuma jirtanii shaamaan isin harkana jira. Shaamaa qabsiiftanii waadaa galtuu jechuudha. Ogummaattiin barattaniin akkuma tajaajiluudhaaf yeroo itti waadaa galtan ammaa jiru. Eebbifamtan ammarraa galtanii isin eebbifamtoota bara kanaa kolleejjii Maayestaarii eebbifamtanii jirtu. Warri bayyaa addatti bakka jettanii ol kaatanii shaamaa keessan qabdanii waadaa galtu. Waadaa kana kan galchiisan barsiisaa Kumaa Jamaal gara dhufuudhaan dipaartimentii narsiingiidhaa addatti waadaa galchiisanii sanitti aansee guyyaa kun guyyaa keessanii liyyuu nutti isin dhugaa jechuudha. Barsiisaa Fu'aad. Eshi qophootanii waan hin jedhu na jalaa jettanii ani barataa fayyaa har'a eebbifamu beekumsaa fi dandeettii koon uummata koonan tajaajila. Namoota mara gara laafummaa fi kabajaan nan tajaajila. Akkasuma adda qooduu malee iccitii isaanii nan eega. Ulfinaa fi ogummaa fayyaa nan kabaja. Seeraa fi naamusa isaas nan hordofa. Seera biyyaas nan kabaja. Itti gaafatamummaa ogummaa koo guutuu fi dhimmoota seeraa fi ogummaa keessatti amanamummaa nan hojjedha. Qoricha yeroo darbu yookaan ekspaardii ta'ee lubbuu namaa miidhaguu irraa ofiin qusadha. Barnoota koo hojii kiyya keessa itti fufinsaan nan cimsadha. Uummata koo fayyadamoo taasisuuf nan hojjedha. Kutannoo fi fedhii tajaajilaa guutuun fayyaa fi nagaa hawaasa koo ni eega. Guyyaa eebbaa kana irratti kakuu kana kabajaan qalbii guutuu fi yaada qulqulluun nan waadaa gala. Baga gammannee eebbifamtanii baga guyyaa kana keessanii isiniin jedha. Baga gammaddan.